Lafa Oromiyaa. Badhaasa Rabbiiti dacheen Oromiyaa kanaaf diinni keenya si liqimsuuf iyya. Hundaa biqilchita gammoojjiif badhatti kanaaf si affeeru yoo hunda gaddatti. Akkati gammaddee jiraattu hin fedhu yoomuu jala muree lafa Oromootiin jedhu. Osoo diinaaf tolee tiya jechuu fedha sababa kanaatti Oromiyaa jibbee Itoophiyaa jedha. Yoomuu Oromiyaan Itoophiyaan taatu abdii isaa haa muru warra abjuun jiraatu. Lafti Oromiyaa tama Oromooti teessumaaf bu'aa ishee baradhu kunooti. Laggeenii fi gaarreen gosoota midhaanii baddaaf badda daree guddina bishaanii gosoota shimbirroof gosoonni bineensaa hunduu ni argama Oromiyaa keessa. Gosoota hundumaa hammattee argamti. Kanaaf yeroo hunda diinaan kaadhimamti. Laggeen Gibeef Mogor Gannaalee fi Waabee kanaaf nutti naafa diinni kana dhabee gaarreen lagaaf mukkeen hundumaayyuu qabna. Tulluu Diimtuuf Cilaaloon keessaa maqaa kaafna. Gosoota midhaanii hundumatu jira. Garbuu fi qamadii baaqilaaf hataraa, mishingaa fi xaafii boqqoolloof misira. Buna dammaaf muuza dinnichaaf shunkurtii bar uf bira tartee addunyaaf gurgurti. Shonkooraa fi shookaa paappayee fi gishxaan kana nyaatan malee qaata hafe qixxaan loomiif burtukaana absuudaaf qullubbiin kana cuunfee dhugaa hin jiru gubbiin. Ganjabeelaaf qumbii walitti tumtee dhuynaan dhibee biraa dhiisii sin qabu koroonaan. Lafti Oromiyaa hundaa hundumaa magarsa kanaaf diinni keenya nutti ka'ee naqarsa. Kanaaf sirratti hora bineessaa fi namni hundaa gumaachita sin dhaqqabe dhabni. Maqaa kee yaamee fixu gosoota bineensaa leencaa fi borofaa weennii fi qeerreensaa jaldeessaaf michillee kurupheef gadamsaa booyyee fi karkarroo deeroo fi jaldeessa. Lafti Oromiyaa hundumaa hammatti yoomuu seenaan ishii dhalootaan gabbatti. Walloo fi Wallaggaa, Gujii fi Booranaa lafti Oromiyaa hundinuu amaana. Harargee fi Jimmaa warri Iluuf Shawaa nutuu dhiiga tokko nutu waliif dawaa. Akkam nagaa jirtu yaa warra Karrayyuu nutu wal hubata nutu wal dhungata diinni nuuf hin nayu akkam nagaa qabdu warri Baaleef Arsii nageenya Oromiyaa hundarraa naaf marsi. Osoo naaf mijjatee godinaaf aanatti keessa deemee ilaala gandarraa gandatti ammaaf ergaa kan koo xumuree asirratti galatooma.